Macaafa Daani'el Raajichaa boqonnaa 4 lakkoofsa 36. Yeroo sanatti qalbiin koo anaaf in deebi'e, ulfina mootummaa kootiifis surraan koof simboon koo anaaf in deebi'e. Warri ana marsanii fi gurguddoonni koo dhimmaaf na barbaadanii. Ani deebi'ee warri ana mar'isiisanii fi gurguddoonni koo dhimmaaf na barbaadanii, ani deebi'ee mootummaa koo irra nan dhaabadhe. Guddinni isa durii caalu anaaf in dabalame. Hammas hojiin isaa hundinuu dhugaadhaan, karaan isaas qajeelaa waan ta'eef, warra adeemmii isaaniitiin of gurguddisan immoo gad deebisuu waan danda'uuf, ani Nebukadnezar mootii isa waaqa irraa nan jajadha, ulfinaa fi guddinas nan kennaaf jedhe. Ameen. Harka bal'ifadhaa. Ulfina isa durii caalu jedhaa. Warruma amma jedhe kanaaf haa ta'u maqaa Yesuusiin. Tokko lama jedha. Salphina isa durii caalu moo ulfina? Harka bal'ifadhaa gaa harkicharra bu'aa eebbi kun. Sagalee jabaadhaan ulfina isa durii caalu jedhaa iyyaati. Naaf dabalama jedhaa. Dhiyootaman ergaa kana. Maqaa Waaqayyootiin mana keetti, daa'ima kee irratti, jireenya kee irratti, fayyaa kee irratti, wayyaa tuffattee mana baatu irratti ulfinni isa durii 2014, 13, 10 caalu har'a ganama haa dabalamu. Okay. Nebukadnezar mootii jabaa guddaa mootii baay'ee haboo qabu mootii immoo jireenya isaatiin waan hundumaatiin itti tole mootii guddina Waaqayyoo irraa guddina isaa ilaalu mootii waan hundumaa jabina koon dhufe jedhee yaadu mootii akkasi ture. Gaaf tokko ganamaan ka'ee asiif achi deemee mootummaa isaa ilaalee guddina isaa kana ilaalee hamma ga'u ilaalee jabina isaa kana ilaalee ani mootii jabaa mootii cimaa ulfina qabeessa jedhe. Maal isaa ilaaleen jedhe? Hamma mootummaa isaa biyya meeqa akka bulchaa jiru, dandeettii meeqa akka qabu, waan hundumaa erga shallagee ilaalee booda ani nama guddaa, nama ulfina qabuudha, nama surraa qabuudha, an nama jabaadha jedhe. Halkan garuu gaafa ciisu abjuu fokkisaa wayii abju'ate. Abjuu kana gaafa abju'atu nan naa'e, nan rifadhe, abjuun kun na rifaasiseedhe. Abjuu rifaasisaa kana keessaa gaafa dammaqu Daani'eliin waamee, Daani'el, abjuu hamaa tokkon abju'adhe jedhetu Daani'elitti dhufee waa'ee isa abju'ate kanaa waan hunduma isaa dubbii akkamitti akka abju'ate Daani'elitti gaafa himu Daani'el akkana jedhe, yaa mootii, abjuutu abju'atte kun diina kee irratti haa ta'u jedhe. Abjuchi gaarii waan hin taaneef yeroon isaa gaafa ga'u mootii waan isaa ta'een ol of qabu kana Waaqayyoo akka sangaatti marga akka dheedu godhe. Qeensa akka qeerransaatti baasu bineensa ta'ee marga lagatti galuu horii ta'ee marga dheedu jalqabe. Eenyu yoo jettan mootii cimaan. Amin jennu harka bal'ifadhaa ulfinni koo Waaqayyoodha jedhaa. Mana mootummaa bareedu keessaa ba'ee lagatti gale. Mana gaarii keessaa ba'ee wayyaa dur uffata ofirraa baasee dabbasaa baasee horii ta'ee bineensa ta'ee lagatti gale. Wilaasiin tahati paaros leevaniyaa. Namni jabaan bulchaan biyyaa sodaachisee inni bulu amma sangaa ta'e marga dheede. Daggalatti gale. Amiin jennu. Waggaa 7 guutuu dhala qabaachuu danda'a, haadha manaa baay'ee qabaachuu danda'a, garuu horii ta'e. Harka bal'ifattaa nama lama nama sadiif ergaan qaba. Waaqayyo ulfina ammaa keessaa si baasee lagatti sin galchiin. Harka bal'ifadhaa sagalee yaa Waaqayyo jedhaa bareechaati. Anaaf ulfinni koo siidha jedhaa. Mootiin kun booji'aadha. Daani'el faan, Mishaa'el faan, obboloonni Daani'el kun, hiriyoonni isaa kun arfan warra boojuu keessa booji'anii biyya Kalaadotaa kanaa dhufanidha. Namichi kun waan barbaade godha. Daani'elii maqaan isaa inni sirriin Daani'el. Inni garuu Daani'eliin gaafa waame maal jedhe? Maqaa isaa geeddaree Beeltashazaar jedhe. Haboo qaba. Xilee fuudhee badhaasaa gochuu danda'a. Badhaasaa immoo fuudhee sana gochuu danda'a. Waaqayyo garuu gaaf keessa gaaf tokko, ati maqaa namaa jijjiiraa jirta, ani immoo sin jijjiiraa jedhe. Waggaan 7 kun isaaf waggaanni manarraa, dhalarraa, maatiirraa, waan hundumaarraa adda ba'ee lagatti galee marga dheedeedha. Waggaan 7 gaafa dhumu garuu Waaqayyo araara godheef. Maal godheef hin jedhe? Waaqayyo araara godheef. Ijjaachuun susti tokko, lama, sadii, nama ja'an jedhu, nama torban jedhu. Warri ganama kanaa araara waggaa 6, waggaa 7, waggaa 8, 12, 13 kan dhiphattan ganama kana araara argadhaa. Mee iyyaa, mee yaa Waaqayyo jedha, iyyaati. Araara jedha. Jetti jee dabar tokko lama. Awo. Mihiirat. Waggaa 7 booda araara gaafa argatu akka jedhe Nebukadnezar, amma jedhe, haleluuyaa, qalbiin koo anaaf deebi'e jedhe. Maal koo? Qalbii kootu naa deebi'e. Laabababaada laabadiyaa. Qalbii koo. Yes. Fudhaa ergaa kana eebbadha. An kana Waaqayyo as bullee kadhachaa turre gosa xileef afaan Waaqayyotu natti hima ture. Qalbii ijoollee koon deebisa jedhe Waaqayyo. Erga bal'ifadha. Yaa Waaqayyo jedhaa. Qalbii naa deebisi jedhaa. Qalbii akka mootiin kun qalbiin koo maal ta'e? Anaaf deebi'e. Namni qalbiin isaa deebi'eef, namni qalbii isaa ganamaatti deebi'e, namni Waaqayyo qalbii isaa deebiseef hubataadha. Ameen. Qalbiin koo naa deebi'e, mana mootummaa koottan deebi'e, simboon koo ganamaa naa deebi'e, sangaa san fakkaadhu naman fakkaadhe, isan marga dheedu mana mootummaa koottan deebi'e. Naman ta'a qalbii kee deebisa Waaqayyo. Mee nama jedhan harka isaa qabaati, Waaqayyo qalbii kee deebisa jedhatti naa himaa. Tana garuu dubbadhame, Waaqayyo qalbii koo deebisa jedha bareechaati. Harka bal'ifadhaa ergaa kana fudhattan, yaa Waaqayyo jedhaa. Qalbii koo jedhaa. Ati naaf deebisedha bareechaati. Tarree namaatti deebita gaa kana booda. Hojii haara jalqabde gaa kana booda. Ulfina sakaleessaa caalutu sii deebi'a gaa kana booda. Qalbii kootu naa deebi'ee jedhe Nebukadnezar. Marga dheedaan ture nan dhiise. Halan ture manattan deebi'e, qalbii koo naa deebise Waaqayyo. Yaa Waaqayyo, ana dhala keef, waldaa kana isa jiraniif qalbiin namummaa haa deebi'uuf. Qoosaa miti. Solomoon akka jedhe gaaf tokko, ani dargaggoota baay'ee gidduudhaa gurbaa qalbii hin qabne tokkoon argeedhe. Maal gidduudhaa? Dargaggoota baay'ee gidduudhaan gurbaa qalbii hin qabne tokko arge. Gurbaan qalbii hin qabne ture kun jedhe karaa muraa balbalaa taa'ee qaawwaa keessaan gadi ilaalaa jedhe. You are. Namni sun akkamiidha? Vigilesiidha. Amin jennu. Inni kaan kaayyoo isaa ilaalaa, inni garuu karaa gara jal'inaatti geessu taa'ee ilaalaa, qalbiin qabu, qalbiin isaa keessaa fudhameera jedhe. Harka bal'ifattaa, garee baay'ee keessaa qalbiin si keessaan fudhatamin. Labitaa saki'a. Nama maraate maal jettu? Qalbiin qabu jettu. Nama qalbii hin qabne reebdan, nama qalbii hin qabne hin ajjeeftan, nama qalbii hin qabne hin hiitu, muka faattiitu, nama qalbii hin qabne irruma dabartuuf. Nama qalbii hin qabnetu qodaa cabse yoo ta'e, qalbii hin qabu, dhiisaa jettu. Harka harka gaafattaa juddi qaba. Qalbii kee deebisa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo, warra garaarraa minnaa jedhan kana, bara nama kana, ji'uma kana, harmaan booda qalbii namummaa keessanaaf haa jiraatan. Hay, dura abboon akka jedhu, intala abbaa baluu birrii qabdi hin jedhan, qalbii qabdi jedhu. Maal qabdi jedhu? Sunu gaafa qalbii qabdi jedhu. Ameen. Qalbii qabdiif hin qabdu immoo waan akka uubawii lafa kaa'u. Mee qalbii qabdiif hin qabduu ishee ilaallaa jedhu. Ameen. Fendile qaama dhufte yoo isheen dabarte, Jaarsi guddaan immoo namaan ennaan, kalaas ya habibi, kalaas. Amin jennu. Utuu amma ta'etumati TikTok ilaaltu, miila jaarsaarra hin ejjetta. Harka bal'ifattaa dhokko, ergaan si qaba. Namni kam kana booda qalbiin qabdu siin hin jedhin. Waaqayyo warra garaarraa min jedhan lakkaayyaati. Bareechaa, qalbiin koo naa deebi'a jedhaa yaati. Illaa baabaa. Gaafa qalbiin kee deebi'u, mudaa kee namni hin argu. Situ mudaa kee arga. Gaafa qalbiin kee deebi'u, lati taassakiya, namni qaawwaa kee hin ilaalu. Situ jalqaba qaawwaa kee ilaalee haa jedha. Mootiin kun duri ulfina koodha. Bakka ammaa kana immoo lakkoofsa 37 kaasaa dubbisa akka dhee, ulfina koo naa deebise. Ulfinni kan eenyuuti? Kan Waaqayyooti. Guddinni kan eenyuuti? Kan Waaqayyooti. Kan mootummaa koo maal godhadhe? Keessaa bahee waggaa 7 ala taa'e. Ulfinni kan namaa mini, kan Waaqayyoodha. Maaltu deebi'eef? Qalbiitu deebi'eef. Ameen. Qalbiin gaafa sii deebi'u hin boossu. Qalbiin gaafa sii deebi'u nagaan dhabdu. Qalbiin kee gaafa sii deebi'u jeexxuun taatu. Qalbiin kee gaafa sii deebi'u karoora baaftee jabaatta malee rakkina nuumtu, furmaata taata. Namni qalbiin isaa deebi'eef isa jalqabaa ogummaa qaba. Maal qaba? Ogummaa qaba. Yeroo baay'ee waa'een ogummaa kun namaan galu. Fakkeenya 9:4 hanga 18. Isheen, "Warri wallaalaan hundinuu asa dhufan." Isheen, "Warri wallaalaan hundinuu asa dhufan" hin jetti. Asa dhufan hin jetti. Warri qalbii hin qabnes Warri qalbii hin qabnes "Kottaa buddeena koo nyaadhaa. Kottaa buddeena koo nyaadhaa. Daadhii ani calales dhugaa. Daadhii ani calales dhugaa. In jiraattuutii. In jiraattuutii. Wallaalummaa keessan dhiisaa. Wallaalummaa keessan dhiisaa. Karaa hubannaa irra isa deemaa." Karaa hubannaa irra deemaa hin jetti. Namni nama ga'eessa gorsuu Namni nama ga'eessa gorsuu of hin salphisa. Of hin salphisa. Namni nama jallaa ifatu Namni nama jal'aa ifatu yeelloo ofitti hin fida. Dhaggeeffadhaa. Namni nama maalii gorsu? Ga'eessa gorsu of salphisa. Namni nama jal'aa ifatu hoo yeelloo ofitti fida jedha. Amin jennu. Muka todhanii nuyi qottoon komannuu, muka nu keessaa dabee komanna jedheedhan. Maaliif? Kan dhaqee sibiila fide isa kamiidha? Isa dabeedha. Kanaaf nama jal'aa utuuti gorsite, jecha inni siin jedhu dandeessee hin baattu. Sababiin isaa afaan isaa jal'aadha mini, keessa isaa jal'aadha. Ameen. Namni jedha Macaafni Qulqulluun, waan keessa isaa guute maal godhadha? Bakkeetti baasee mul'isa. Ameen jedhaa. Kanaaf isheen, "Warri wallaalan hundinuu maal haa ta'an?" jetti. Haa dhufan jetti. Intala mini, ogummaan. Ogummaan warri wallaalan hundinuu maal haa ta'an? Asa dhufan hin jetti. Warri qalbii hin qabnes kottaa buddeena koo maal godhaa? Nyaadhaa. Ishi. Daadhii ani calalee dhugaa. Hin jiraattuti. Wallaalummaa keessa maal godhaa? Dhiisaa. Karaa hubannaarras maal godhaa? Adeemaa hin jetti. Namni nama geessa gorsu of hin salphisa. Namni nama jal'aa ifatu yeelloo ofitti in fida. Ishi. Laka jedha qoqaga. Kun dubbisa. Namni nama ga'isaa gorsu of salphisadha. Nama akkamii? Nama ogeessa maal godhi jedha? Ifadhodha. Ameen. Ogeessa ifadhu, inni maal godha? Si jaallata. Nama ga'eessaa garuu maal hin godhin? Hin ifatin, inni si jibbaa jedha. Nama ogeessa garuu maal godhi? Gorsi, inni maal ta'a? Si jaallata. Eshi. Nama ogeessa gorsi, inni caalaa ogeessan ta'a. Inni caalaa ogeessa ta'a. Nama qajeelaa barsiisi, Nama qajeelaa barsiisi. innis beekumsa hin baay'ifata. Inni beekumsa hin baay'ifata. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Isa qulqulluu sana beekuun hubannaadha. Isa qulqulluu sana beekuun hubannaadha. Eshi. Ogummaan kun Ogummaan kun guyyoota jireenya keetii hin baay'ifti. guyyoota jireenya keetii baay'ifti. Bara jireenya kees ittiin dabalti. Bara jireenya kees ittiin dabalti. Ogeessa yoo taate, Ogeessa yoo taate, bu'aan isaa kanuma keeti. bu'aan isaa ganuma keeti. Ga'eessa yoo taate garuu, Ga'isaa yoo taate garuu, ofiidhuma kee hin miita. ofiidhuma kee hin miita. Aadde gowwummaan iyyituudha. Waa jettan? Haadde gowwummaan maalidha? Nama san biraatti madhaa ija keessa laalaati. Kanaan bartu nama sin ilaalle sun, namni sin ilaalle sun sana laa. Aadde gowwummaan jedhaani. Maalidha? Iyyituudha jedhaa. Kaakkiftuudha jedhaa. Aadde eenyu? Aadde gowwummaa. Mirga gaafadhaa. Aadde gowwummaa jedhaa. Chaaw jedhaani. Aadde gowwummaa Waaqayyo mana keetti waliin horsiisiin. Aadde eenyu jettan? Nama sana akkam fayyaadha jedha, naguma hin jajjabaattaa jedha, na gaafadhaa gaa. Iyyituu ishee kamiidha? Aadde gowwummaadha. Obbo Hubataan, obbo Ogummaan baay'een dubbatan, baay'ee dhaggeeffatu. Ameen. Tajaajila tokko tokkuma kosbaa gaafuman dhufees madirakiitti ba'utu jaartiin tokko fuulma dura kaaniitu tokko. Yeroo hundumaa kun taanaan na waamaa jedhe waaman. Lallaba kootu sin dabbaramoo? Yeroo labu isinitti hin tolu moo? Anumti gaafan dhufu maaltu sin fiissaa? Maaliif teessan dubbiin lallabu dhaggeeffattanii? Isin warra na dhaggeeffatanii caaltu moo maaliifidha kun jedhe gaafadheennaan, mucaa koo akkas miti, hin dogongortee. Ani akka Waaqayyo si gargaaruufan sii kadhachuu deema. Amiin jennu. Malee ani lallaba keen jaalladhaa, si jibbeef hin deemu. Amiin jennu ree, akkasitti nan hubatin jedhan. Amiin jennu. Waaqayyo hubannaa siif haa laatu. Aadde gowwummaan iyyituudha. Obbo ogummaan garuu hubatoodha. Hin turu isaan. Ameen. Dhufeedhuman baasan. Ittaansee maal jedhaa? Achi iyyee immoo titirii keenya dhabuu irraa sun dubbisa. Akkana jedha. Aadde gowwummaan iyyituudha. Isheen homaa tokkoyyuu hin hubattu. Beekumsas hin qabdu. Isheen mandarattii keessaa iddoo ol jedhaa irra, balbala ishee dura barcuma irra in teessi. Warra karaa irra darbaniin, warra qajeelanii karaa isaanirra adeemaniin, "Warri wallaalonni hundinuu asaa dhufan" in jetti. Warri qalbii hin qabnes, "Bishaan hannaa mi'aadha. Buddeenni dhoksaatti nyaatamus nama in gammachiisa" in jetti. Garuu isaan warri du'an achi akka jiran, warri ishee waamtes iddoo lafa jalaa isa gad fagoo keessa akka jiran isaan hin beekan. Kanaafuu warri aadde gowwummaa waamte hundinuu maal ta'uudha jechuudha? Du'oodha jechuudha. Nama isa biraatiin "Aadde gowwummaan si waamnan" jedhaanii. Duutetta jedhaanii. "Obbo ogummaan si waamnan" garuu jedhaanii. Isheen inni jireenya jedhaa. Harka bal'ifatta, argaan sii qaba. Iyyituun sun mana kee hin galin. Ogummaan mana kee keessa haa jiraatu. Awo. Meemorri duwwaa isinii galarra. Kunaa waan agartu kana booda qalbiitti deebi'e rorettan. Maqaa Yesuus kana boodame mana kee keessa ogummaan haa jiraatu. Adda hiyyituu Waaqayyoo sirratti inni isinii yaameeni. Kanaaf Phaawulos akkana jedhee gaaf tokko. Nama tokko si'a lama sadi maal godhi? Itti medheetu yoo dide immoo dhe akka maal godhi jedhe, qalaaxxee godhiti dhiisi jedhe. Sadii boodatti himteennaan situ badaa jedhe. Amin jennu. Amma nama tokko deebisuudhaaf waggaa 100 lakkaa'inaa, ofii baddu. Gaaf tokko dhuga ba'umsa deemna, gara Walattee kana dhugaa baana, namatti dhugaa ba'aa jirra. Gurbaan tokko ijoolleetu nu duukaa jijjira. Isheen tokko akka carraa akkuma sirna dubbadhu kana miilli ishee xiqqoo furfura wayii qaba. Isa booda ilaalee ilaaleetu godama gubbaatti ilaalee, erga isheen haasofte, "Obboleessa, gooftaan si jaallatatte," erga itti himtee boodatu, "Amma mee?" jennaan, "Kan warra kaan himine, kan kenna dhibee maa?" jennaan, "Siif amma maal sii godhee?" "Maallaan goonetti?" Isheen qaxalee, "Maallaan goonetti? Ani jireenyi koo dur kanan turreetti, mee miilla kee ilaalee," jedheen. "Woo, isa kanatti," jette. "Inni kun," jette, "biyyoo irraa dhufee biyyootti deebi'atte. An kana sitti himaa jiru waa'ee miillaa mini, waa'ee lubbuuti," jetteen. Amin jedhaa kaa. "Maal kun abidda wayii duukaa deemtu isin?" jedhee. Dhugaa dubbachuuf hin baay'annee, achumatti nama ja'a jilbeenfachifne, gooftaa fudhachifne, Walattee as kara lamganaa. Harka ol kaafatta. Qalbii dhabuurraa kan ka'e jireenyi kee hin badin. Mee bareechaa, "Yaa Waaqayyo," jedhaa. "Qalbiin koo naaf adeebi'u," jedhaa. Inni amantaa garuu erga qalbiin keessii deebi'ee kana booda arraba namaa, haasaa namaa, ekelee wala jaankaa yaaddu abbee waa'ee hojii kee yaadda. Waaqayyoon maal kadhate Solomoon? Ogummaa kadhate. Waaqayyo maal jedheen? "Ogummaa duwwaa siin kennu, itti dabalata maal sii kenna? Badhaadhummaas sii kenna." Amin jedhaa. Ogummaa Solomooniin ilaaluu namatu biyya biyyaa yaa'e, mana isaa mini. Birri isaa miti, ogummaa isaa. Harka ol qabattaa. Namni kana boodame mana kee barbaade, buddeen kee miti, haasaa afaan kee keessaa bu'u iyyaafachuu dhufu. Haaleluyyaa. Dubartoonni ejjitooti lama mana tokko keessatti gaaf tokko da'an. Ji'uma wal fakkaataa da'an natti fakkaata. Isheen tokko hirriba jabaa keessaa mucaa ishee irra ciiftee maal goote? Hin ajjeefte. Isheen tokko immoo mucaa ishee qabachuu eeggachuu beekti waan ta'eef utuma gangalatte iyyuu bira geessee deebite natti fakkaata. So gaafa dammaxxu kan ishee tokko mucaan jalaa maal ta'eera? Du'eera. Kanaafuu maal goote isheen kun immoo? Lama dhaggeeffadha. Lamaan isaanii iyyuu yeroo sana rafuudha. Kan ishee kanaas akka badaan manatti miti. La na ilaalachas gaaf tokko dubbadheera. Isheen kun waan rafteef mucaa ishee maal goote? Ajjeefte. Isheen kun immoo waan rafteefitu mucaan ishee fayyaan jala maal ta'e? Fudhatame. Harka bal'ifadhu. Hirribi dhala kee si dhabsiisu, hirribi dhala kee ajjeesu kanaan booda sin argatiin. Sinii galeera? Isheen sun waan rafteef maal taate? Mucaa ishee ajjeefte. Isheen kun immoo waan rafteef mucaa ishee maal taate? Dhabde. Lachuu gaafa ka'an kan ishee kanaa du'aa, kan ishee kanaa immoo jala fudhatameera. Innaan dammaqanii isheen kun mucaa fayyaa fudhattee, daa'imni immoo daa'imadha. Adda baasuun gaafa cimu fuula Solomoonitti geessan. Solomoon biratti gaafa geessan Solomoon maal qaba? Ogummaa qaba. Maalan beeka reenii, akka barbaadan godhan jee Solomoon. Taa'etti yaadeetu amma dhiyeennaanii aaduu fidaa jedhe. Aaduu gaa fidan ilaameet, "Ijoollee kanaa tokkittii kanarratti wal loluu keessan irraa lamman keessaniifini baqasseetan gar tokkee gar tokkeen isinii kennaa," jedhe. Isa booddee haadhi mucaa maal jettee? "Isin baqasiniiti." Isheenuma maal godhette? Kenni fennaan Solomoon taa'ee ilaalee, "Ilaalaa," jedhe. Isheen sun amma baqasis baqasis jetteetti, namni maal yaabbate si uddeeladhu jedha waan jedhaniif, ani akaan koos dhabeera waan ta'eef kan keessa du'u jettee waan yaaddeef isheen sun callumannaan, haadhi mucaa immoo maal hin godhin jette? "Hin baqasin, mucaan kun lubbuudhaan maal haa ta'u? Haa jiraatu," jette. Isa booddee ishee sanaan gali dafee ishee kana immoo, "Mucaan kun kan keeti." Amin jedhaa kaa. Gooda kee gubbaa gahii sagalee badaan, "Kan koo," jedhaa. "Kanuma koo ta'a," jedhaa iyyaati. Aw, kan keen bareedda. Ilillee bareeddu tokko jira. Mena gargaara. Haaleluyyaa. Kanaaf namni qalbii qabu maal qaban jedhe? Ogummaa qaba. Ogummaa qaba.